بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جالتمتو تقا من كيسن كيستي سني من كيسن أقا ولين هاساء برتا قراء سغنتالي دبران هردفا أسكيسن وانسلا جرين كينيا تولشو دندو أسرار تربية الأبناء أو أسرار تربية الآباء أو أسرار تربية الآباء والأمهات جتشو دندين يمتدري كانان أجتي هدو سلا نمتكو إسلام ما كيست بيكو قبو كان دائما فيستو كان هذا فيس كان أبادا فيستو سغنتا ببريد وهي دبرسات الرجرة الرافة يدما جرتو جنة أبديك أمنا أكاسو مامي ورى الرافة يدم ربين نهاتاسسو غايرو دبري رسول ربي رد غافة إسا وغافر تمغهن آيان جلق بسان رد بوت جنة سورة اقرأ كان جرود اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم آيات جتو كانتو جلق برد بوت كان جتشون برد جتشو إرقى برد نمني مال قدا وانسان دبر سوق ربين آيات كان وردو في يروم راسا بودا سورة مدثر يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر جتشو بوسي جلق أمني آية بوه اقرأ لما فارت كان بوه سورة مدثري جتشون سورة كون وانتو تهدو في كيسا قبل دباني كتا دبر كيست دبر سنيجر غارو دبا دي بتاني يوتيوبي راس كالتي غرغراتين أرغتشو دنديسو أما غارو رسول ربي إرغ ربين آية كان سرت بوسي وامي إرغيسان جدي أكمتي وامو قبلات استراتيجيك بهوني منقد تري مارق مچال አለበት يرو اني كيسة توريسون يرو ركيسار يرو تابوتا إبسديف وهي غرا كعبا كيس بيتي كيسة كاني قبراترون كيسة أولو ما كاني تابوني سن قبرا جرتن كفريدا شركيدا ربي توكيش جيشوني نداما ايجيني نداما غرو ركو برات سان رقا غرو استراتيجي يوكين ملي سان فيدمن سيستم نيسان ittiin deeman siistemanullee har'a hojii keenya jireenya keessatti illee fayyadamuudha qabaannuudha. Jalqaba irratti hariiroo yookiin ammoo waamicha misxiraa godhan. Waamicha misxiraa jechuun akkuma beekamu gaa maatiirraa jalqaba. Manarraa jalqaba. Eenyuun waaman? Khadiijaa waaman. Khadiijaan jalqabuma irratti akhlaaqni gaarii kan turteedha. هذا منا رسول ربي أركتاتي وقلت كل أشياء لكوستيرتي قافة وحيين الرتب وجتشون أولا رسول ربي صلى الله عليه وسلم قرى دعوة كان سينا هذا منا يساني الرت هاتي منا يساني قافة رسول ربي قرآن الرتب ويجنان بكأتني صداتني قالن سن أبشر كن وان ربي نتين ستك صوتون داني وان ربي نتين سكابة جتة نبيين تو إساني وحيين إساني رت قدبو إساني كان شكته ترته ويا إفاني فبه كايه الآباد دوتي ومتى كان كي وامي جانا مسانمو إسلام ما سين تيجتشون جلقبا نمن إسلام ما سين أين يو جرمي خديجة هذا منا رسول ربي توكو نمي جلقبا إسلام ما سين خديجة لما فارتي مالقا أما دعوة من كيسا جلقبا جر مناتو الفتن من كيسا عدوين التنجرو يوركود بكدا أريامني تفتمني عرفمني قالن من كيسا لفتي نقالا جتشون رسول ربي خديجان أمنتي في جنان لما فايس سركان مانو مساني كيست قبرتش ساني تقجرا زيد بن حارث نما جرى مجرى نما قاري نما جبا خادم رسول ربي كينياتي ربي نسرها جالته هجي ساتولتو هند ربي نرها جالته بقى مكدم بقى ربي نس رسولاف زيد فلت لما فرت زيدتو اسلام ما قبته ورمنات يرغتني اهل البيت ورمنتكو كيسو جنجراتن صدفا يرتي علي بن ابي طالب ان كن اسمنا كيس جرا لالكا اما كان كيسا خديجه زيد علي جرى كان سدن اوسو وامن اوسو انما افرفا وامه akka carraa Zayd yookiin Ali yaada kana osoo hin fudhanne maal godhaa
mana keessaa informationii jiru eessa keessaa xalaatatti keessaa jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti afaan bineensaa bu'u jechuudha. Zayd aman, Khadijaan aman, Aliyyi aman. Amma mana keessaa xumuran bu'uura yookiin bu'uura isaa kaa'anii jiran, bu'uura da'awaa kana kaa'anii jiran, iccitiidhaan waamicha eegalanii jiran. Afraffaa irratti jaalallee isaanii kan yeroo kamuu wajjin jiraatan, adeemsa kam keessattuyyuu hiriyaa kan turan beekaa Abubakr Siddiiq afraffaa irratti waaman. Akka warri taariikhaa jedhanitti jaroonni kun afran guyyaa tokko amanan jedhama. Fi yawmi waahid guyyaa da'awaa dhagahanirraa da'awaa kana tawxiida kana tokkichummaa rabbii ergamaa rabbii ta'u ergamummaa rasuulaa fudhatan. Namni jalqaba islaamummaa qabate eenyu? Khadiija. Lammaffaan Zayd ibn Haarith. Sadaffaan Ali ibn Abi Xaalib. Afraffaan Abi Bakr Siddiiq radiyallahu anhum ajma'iin. Rasuulli rabbiidhaa erga waggoota sadii adda addaan da'waa gochuu islaamummaatti waamuu irra ture booda rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka inni iccitii irraa dhoksaa irraa gara mul'isuutti waamutti ajaje. Da'waan mana keessa ture, da'waan Khadiija irraa jalqabe, da'waan Abii Bakriin hiriyaa bira dhaqe sun gahee amma gara kamitti ajajeen rabbiin? وأنذر عشيرتك الأقربين جدين ماتي كنكي ورست اليو وامي دعوات توحيدة وامي لالك استراتيجي رسول ربي فيد من كان فيدمون باي برباتي سادة هجيس تئي حواسم ماس تئي أولا وجنجراتنيتي حواس قدت البان حواس قدت البان dura mana keessaa adeemsa tolchuun barbaachisaadha jechuudha. Rasuulli rabbiidhaa maal godhanii? Khadiijaa islaamummaan akka isheen fudhatan erga taa'isanii jara mana keessaa fixanii bahanii gara alaa bahan. Rabbiinis adeemsa kana barsiisee jira. Gadi ba'anii yaa ummata banii Haashim, yaa gosa kankoo, yaa fira kankoo koottaa gara tawhiidaa jechuudhaan waamaa turan. bar adeemsa rasuula rabbiidha sallallahu alaihi wasallam adeemsa saayinsawaa ta'edha. Bar adeemsa yeroo kamuyyuu hoggantoonni kamillee argatanii itti fayyadamaa hin jirredha. Bar rasuula rabbiidha sallallahu alaihi wasallam bara sadii erga waamanii booda ol baasan. Gaafa ol baasan hammeenya guddaatu isaan tuqe. Makkaan keessatti mormiilee garagaraa tuffii jajjaboota Qureeshirraa isaan qunnamaa ture. Laa siyyamaa fi sanawaatil awwal bara jalqabaa sana keessatti baay'ee bara jalqabaa jechuun da'waa jalqabanii waggaa afraffaa keessatti jechuudha. Bara sadii dhoksaa waaman bara afraffaa irratti ol mul'isan. Warroota jajjaboo ta'an kan rasuula rabbiitti dhaalima rasuula rabbii lafatti dhiitaa turan yoo inni gara tokkoon bahee da'waa godhuu barbaade kan jala deebi'anii wanta biraatti qaraan jajjaboo namoota muraasatu jiran. Isaan keessaa warri akka rasuula rabbiitti xalaata ta'e tokko Abu Jahal nama jedhamu. Lammaffaan Abu Lahab, haadha manaa isaa Ummu Jamiil, Uqbata ibnu Abi Mu'ayt. Shanaffaan Al-Waliid ibnu Al-Mughiira. Jahaffaan Al-Caas ibnu Waa'il. Torbaffaan Umayyat ibnu Khalab. Saddeettaffaan Al-Aswad ibnu Abd Yaguuth. Namoonni kun warra xalaata islaama qur'aana rasuula rabbii buqqisuudhaaf islaamummaan achi biqile sun akka inni gad deebi'u taasisaa turanidha. Insha Allah kutaa itti aanu hanga walitti deebinutti wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.